بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا هردفتوتا أورولي بسدي جاتما إدو غرغرات التني هورين هردفتان سجنتان كينا غياردا شيكا كينا كابسايا أستاذ قوتما كاليل وجيني هاga duma sagantaa keenyaatti akkan hordoftan kabaja jaalala isin affeera. Ustaaz Guutama affeerraa kiyya kabajitanii gara Oroo 360tti dhufuu keessaniif galatooma. Yaadda anaa dhufuu isinin jedha. Atilleen galatoome gara Oroo 360tti nu geessuu keetifi guddummaa hawaasa keetifi amantii keetiif qabdu biyya keetiif qabdu waan gama kan keetii bayaa turtee bayaa jirtaa ba'ulleefteettaa galatoomee akkanumatti hojii khayrii si haa tursiisu waan boodan gaaddii hin qabne dalagaatiin waan jirtuuf sagalee hawaasa keenyaa bakka badhatii tayaa waan jirtuufi hojii salpharraa jirta akkasitti hin fakkaanne asumaanummoo hawaasni kenna miidiyaa ka qabu haa jabeeffatu ka hafe haa dabalatu miidiyaan dhiibbaa guddaa qaba rakkoo fiduu keessattillee rakkoo furuu keessattillee miidiyaan kan keemmoo miidiyaa rakkoo furee bal'oo hawaasaaf sababaa ta'ee ittiin fidaatiin jiru keessaa akkuma maqaa keetii Oroo 360 wanta baatee miti maybe seenallee duubatti gaafa biroo intarviisi goona maalirraa maqaan kun akka itti baheetiin hin jedhe kanaaf galatoomii jechuu barbaadetti hawaasni sifaana akka dhaabbatu asumaanuu yaamisa eegana argitanii hawaasa keenyaaf dhiyeessa. Oroon 360 jabeeffamuu qaba galatoomii tillee na dhiyeessuu keetiif miidiyaa kanarratti. Ayyee ustaaza keenya hedduu galatooma. Qilleensarratti isin arginee lafarratti illee rabbi waliin nu fidee osoo wal jaalannullee gargar baanee ama bakka garaagaraa jirra. Dura dursoo baga rabbiin biyya sadaffaa bakka nageenyi keessanitti eegamuun illee isin ga'e jechaa suduutumaan gara sagantaarra isin barbaadeef itti seenaa. Mee akka nama Oromiyaa keessatti hawaasa kanaaf wareegama hedduu kafalaa tureetti diiniifis wareegama hedduu kafalaa tureetti hawaasni kennamee maal keessa jira jettanii akkamitti ibsuu dandeettan hawaasni kenna maal keessa jira walumaa gala biyyattiitti maal keessa jira akkaataan itti jiru akkamiin ustaaz? Haalli keessa jirru waan dubbachuttillee nama dhibu callisuttillee nama dhiba. Akka itti callisan waan nama dhibaati akka itti dubbatan waan nama hubaati nama nurraa dhume waan nama gubaati jedhe aartiin Oromoo tokko Umar Suleeymani hedduu ulfaata biyya san keessa hin beeka hawaasa kiyya keessatti dhaladhee guddadhee ittiin hagagaa yeroon biyya sanii rabbiin ati achirraa deemi jecha gahee achirraa na oofetti hawaasa kanaaf osoo of hin qusatin osoo hin sodaatin kuni ragaan rabbii eega rabbiitti hawaasa of jajuufi miti alhamdulillah dhugaa dubbachuuf gaaf tokkoof duuba hin jenne hin jennullee jedhallee hin jirru maaliif ajaja rabbiiti dhugaa dubbachuun يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين جرب يا رب تمنت ربي صدادا ورا دغا دبتور راتا ياجا ورا فايدان تينا اجرا كنا في حواسني كينا ركون اددمان اتسقا ديمه انسان فنه سر نبي بلچو كان الله حواس كان كيسا به حواس وفي سغله تهي في انغرتي ولبه بير دبره حواس بيروتو ميده akka Itoophiyaattis akka Oromiyaattis akka nama Islaamaa tokkotti illee yoo as deebine rakkoon maraa qabna jecha rakkoo biyyaa qabna rakkoo sabaa qabna rakkoo amantii qabna kanaanuu guyyaa guyyaan gad deemuu malee waan ol deemuun agarre jecha jechan hidhaan irra rakifni yoo biyya san keessa ka jiraatu taate lubbuu namaati yoo jenne dhiiga namaati yoo jenne kijiban ta'u maaliif dachaan sirna dabrerra dachaan ajjechan
hidhaan, ergaramni, hiyyummaan, dargaggeessi biyya jibbee biyya baqatuun akka argaatiin hin jirru uummanni bahee galuu dadhabuun wabii jireennate qabeenya horatuutii miti. Wabima lubbuu ofiitti jiraatutti dhabee hawaasni kenna. Waan sammara garaa kanarra garaa nama nyaatu immoo namni hawaasa kanaaf dubbatu dhabamu. Yoo eegana argitanii nama qubaan lakkaa'amu taate malee. Kana rakkoo itti xurra'aa deeme malee, rakkoo itti fure, rakkoo itti siqaa deemte malee, rakkoo irraa seeyite hin agarre. Kana jibbansa sirnaa qabaadhetii miti ani. Dhara irra kaa'uufii miti ani. Qabatama waan deematiin hin jiru jecha. Saniin hawaasa keenyarra maal gahe waan jedhu rakkoon gama amantiitti nurra gahe, gama biyyaatti nurra gahe, akka hawaasa Oromootti hoo nurra gahe maali yoo jedhu kana tartiiban yoo ati gaafii keessatti fidde kasii deebisu ta'a. Gabaabatti rakkoo dabale malee rakkoo hir'atiin argine. Tana dabartu rabbi nutti hin fidini, tanaayyuu rabbi nurraa haa kaasuuni. Waa'ee barbaachifti, sababallee sochii barbaachifti. Ayya galatooma ustaazi. Keessattuu yeroo qabsoo sagaleen uummata musliimaa haa dhagahamuu keessatti nama adda turedhaan qabsoo geggeessaa ture keessaa nama tokko. San qofa osoo hin taane nama sirna san keessa sirna TPLF yookaan addawaawii keessatti hidhamtanii waan hedduu argaa turtanii. Sirna san qabsoo timsaachinis sama yookiin sagaleen keenya haa dhagahamu sanirraa ka'ee hawaasni keenya qabsoon qeerroo itti dabalamtee sirna nama nyaata jennee sirna yaadi geessan ofirraa fonqolche uummanni keenya. Sirna itti aanu sirna ilmaan teenya jedhutti aangoo kennanne jedhanii achirraa wanti argaa jirru wama hunduu argaa jiru kana. Mee qabsoon akkasitti finiintee wareegama agasii kafalamee jijjiiramni jedhamu sun dhufe jedhame suni maal ta'eeti sadarkaa kanatti deebi'ee ammallee dararaa irra daraanii kana keessa uummanni keenya seenuu ka danda'eef maalirraa jettanii yaaddamee akka nama dadhabbeettuu qabsoof diiniitii fi qabsoo hawaasaa keessattis qabuutti akkamiin ibsitan maaltu sadarkaa kana nu deebise? Qabsoo sagaleen keenya haa dhagayamu sochii jedhuun wal qabatee qabsoon sun qabsoo hadhooftuudha. Ka qabsoo seenaa qabsoo baraa baraan yaadatamu. Immalee silaa. Qabsoo uf bira dabree gaafii hawaasaa bira dabree sirna jijjiiruu danda'e. Sirna wayyaaneen hoogganamu ka jijjiire dhakaa bu'uuraa ka kaahee qabsoo hawaasa islaamati. Bara dhufaa dabraa qabsoon hawaasa islaamaa akka eksaabaataraati jedhe Ustaaz Yaasin Nuuruudha. Suni maali? Hawaasa islaamaa yeroo bara dhufaa dabraa uf bira dabreet gaafii hawaasni islaamaa biyya san keessatti qabu gaafii mirga amantii kiyyaan haa kabajamuuti. Qabsoo gaafii san bira dabreet sirna jijjiira bara dhufaa dabraa keessatti biyya san keessatti hagam beekuu fi akka qoradhetti akka seenalleen dubbatutti sirna jijjiiruu qaamni danda'u qaama lama qofa waan hagam argame keessatti gama amantiitiin hawaasa islaamati sirna jijjiiruu danda'ee jira marraa hedduu. Kalammata akka hawaasatti as deemine akka sabatti as deemine saba Oromooti. Maaliif jarri kuni jijjiiruu danda'anii humna qabanii bakka istiraatee jiran. Hawaasni islaamallee baay'ina qabu wajji ejjannoo qaba kutannoo qaba miidhamallee qaba. Namni miidhameetiin hin jedhe immoo uf duuban deebi'uun sodaatu. Saniif nu kabeeynu sirriitti ka dabre caalaa ka ufii kennaa irratti hirmaanne sirna wayyaanee kana. Sirna wayyaanee kun ka mootummaan Ameerikaatu dhaqee mootummaa Afrikaa keessatti jaba jedhame michoomina biyyoota eegana westernii wajjin dhiyaatiin wajji Ameerikaa wajjin qabu ture. Haa taatu hawaasni islaamaa tokkummaadhaan ijjannoon tarsimoon masakamuun sirna sani nyaatee fixe. Achi booda qabsoon Oromollee itti makamte.
Qabsoo Oromoo keessatti illee hawaasni eegana argitanii maajoritiin humna qabu kalees har'as borus hawaasa Islaamattu sagalee wayyabaa fi waan qabuuf baay'inallee waan qabuuf sirna kana keessatti jijjiirraa guddaa fiduu danda'ee jira. Haa taatu wanni hagana hin jedhamne wanni hawaasa keenyarra gahe. As deebi'ee immoo maaltu tayamee yoo ka jedhamu taate kuni numa raafuu gaafii jecha. Numa raafuu gaafii. Haga rakkinni hawaasa keenyatti cimee uf duuba deebi'ee wayyaanii hawwu takka gahe namni keenya. Maaliif ajjeechaan lubbuu sadarkaa kana gahe gara jabeenni ilma haadha duratti ajjeesuun reeffa fe'anii har irratti hawaasa duratti baasuun reeffa gubuun kabajaa namni jiruun dhabee du'alleen kabajaa dhabe. Wanni akkanaa kuni ajjeechan jimlaa bifa kanaan hin jiru yeroo san keessatti. Garigareen sadarkaa miidiyaa sadarkaa kanan geenne faa jedhanno hin agarre. Kalammata qoqqoodamiinsi hawaasni kalee tokkummaa wal bira dhaabate har'a sadarkaa biyyaa bira gaddabre naannoo bira gaddabre sabaa bira gaddabre namni gosaan wal qoode bakka dhalootatiin wal qoode balbalaan wal qoode ilmaa abbaan yeroo jaarsaaf jaartin walirratti diinome tokkummaa ufii hawaasni dhabe keessa jirra. Kalee akkanan turre. Qaala'iinsi jireenya hiyyummaan biyyaa namni akkanatti godaanee irbaata qurxummiitii fi gammoojjii hin taane baay'iti ture garuu sadarkaa kanatti baay'in turre biyyarraa deemuun hin turre. Kadhaan biyya keessa amma namni deemee sadarkaa hoteela seenee waa kadhatu'uu gahe jecha. Kuni marree hin turre. Hagana mara ija baasetiniin hin dhufne. Qaala'iinsi waan nyaatanii namni waan nyaatu dhabe waan dhugu dhabe diiggan manaa maqaa mana addeessatii fi maqaa kooriidariitiin biyya kanatti hin diigamne. Biyya ijaaramuu ni feena. Karaan bahuu ni feena. Karaan bal'atuu ni feena. Haa taatu hoo biyyi tuni maaliif uumama? Rabbii wanni eegana biyya addunyaa tana uumeef maali? Haa namni irratti jiraatuufi. Namaaf uumamte. Walladii khalaqa lakum maa fi ardi jamii'aa waan dachii tanaa cufa isiniif uumee jira. Namni irratti haa jiraatuufi. Misoomni eegaan hin jirree dhufu. Guddinni eegaan hin jirree dhufu. Guddinni na ajjeesee dhufu. Misoomni na ajjeesee dhufu. Maali bu'aan isaa? Jinni na irratti jiraatuufi. Kanaafi diiggan namni biyya Arabatti waa carraaqatee dhufee itti boqadha jedhee nama uf duuba dacha manni jalaa diigame tokko lamaa miti jecha. Asii miti. Asiin misooma jedhanii asiin immoo faallaa misoomaa mana diiguun gareen eegana amma 120 ka jedhamu kan caasaa bakka maratti diriirfateetiin hin jiru. Almost biyya eegana argitanii hin jirtu gaangistaraan bulutti jirti biyyi gabaabamatti. Sadarkaa kanan turre. Namni biyyummaa ufii jibbee biyya namni biyya alaa jirullee biyya keessatti waa dalagatuu hin danda'u. Garantii miti waan taate. Haala santuu biyya keenya harkaa qabaa jira. Kuni kijibaa miti. Ittillee dabaluu miti. Arrabni keenya kun boru nu goga. Kun riyaalitii waan amma hawaasa keenya harkaa qabuuti. Kanaaf kuni badhaadhina osoo hin taane kasaarina jedheera. Kanan itti kenne badhaadhina osoo hin taane hin badhaadhe osoo hin taane namni kenna hin kasaare. Mootummalleen sirni mootummaa ofiin jedhus hin kasaare. Biyyilleen hin kasaarte. Hawaasni kennallee hin kasaare. Haga sirna dabree hawwutti gahe jecha. Kuni kasan caalaa garaa nama nyaatu daran rakkoon kun osoo argamu al'ifamuu isaati. Sodaatee namni jecha. Waan kana yoo ofirraa hin dubbanne fakkeenyaaf sirna wayyaanee osoo ofirraa jijjiiruu baatanii agarraa hima jirti. Sirni kunilleen yoo of jijjiire yookaan immoo hawaasni sagalee tokkoon ka'ee sirna kana ofirraa jijjiiree waan kareetti irrallee baratee sirna jijjiiruu qofa ontoo hin taane sirna dhufurratti illee dalaguu danda'uu qaba. Waan garaa nama nyaatu waan tokko siimaan.
waa'ee sochii hawaasa islaamaa kanaan wal qabatee hawaasa islaamaa karaa nagayaatiin qabsaa'e san qabsoo isaa karaa maysuuf bajanni asiin bajatame around 65 billion something like that. Mallaqa gara hagasiittuu yeroo san irratti hirmaadheetiin jira koreen fala barbaaddu yeroo gabaasa dhiyeessitu qabsoo kana karaa jijjiiruudhaaf hawaasni karaa nagayaa kanarraa humnatti lolatti seenee hawaasa kana rashananii fixuuf akka inni qawwee fudhateetiin muka seenu achi booda maqaa shororkeessaa itti baasaniitiin lafarraa duguuguuf yaani wayyaan hin godhin jirtu. Haa taatu ijjannoo fi kutannoo fi gadhaabateensa fi bilchina hooggantootatiin tokkummaa hawaasaatiin wanni sun hanqatee jijjiiramee sirnuu mataan isaatu jijjiirame jecha. Kanaaf yeroo san gama biiroo barnootatti irratti waan deemutti jiru kallattiin jijjiiramni dhufe gama amantiitii yoo jenne namni salaatuu dadhabe har'a. Barattoonni salaatuu hin dandeenye. Yoo mara gaafin kenna sirna jijjiirree kaane salaata dadhabne jecha muftuuba garagallee. Ijoolleen salaatuu hin dandayan. Sadarkaa kamitti ijoollee itti xurrisa maraa caala yeroo isaa yuunivarsiitii keessa jiranitti. Maaliif barumsi ijoo biiroon barnoota yookaan ministeerri barnoota ijoo guddina biyya takkaatii fi nama dhuunfatii fi egeree hawaasa saniiti. Namni yoo barataa kana keessa hoogganaan baya. Barataa kana keessa saayinsistiin baya. Barataa kana keessa beekan baya. Barataa kana keessa wanni sila biyyi abdattu baya. Namni biyya hoogganu baya. Kamirga hawaasaa gaafatuu fi gaafachiisu hoogganu baya. Kanaaf kanarratti xiyyeeffatanii madda barnootaa kanarraa ijoollee islaamaa ugguruu maqaa salaatatiin dhoorguun akka waan kalee caalaa akka itti fufetti jira. Yuunivarsiitii Finfinneetti maaltu deemutti jira amma? Maal godhu jira? Biiroon barnoota ministeerri barnoota Birahaanuu Naggaatiin hoogganamu maalittiin hawaasa islaamaa jira har'a? Birahaanuu Naggaa kalee eessa ture gizee hawaasni kun yeroo hawaasni kun qabsaa'ee sirna kana jijjiire eessa jira? Yeroo Ahmad Diinfaan hidhaa jiran, yeroo hawaasni islaamaa hooggantoonni hawaasa islaamaa hidhaa jiran, yeroo hawaasni islaamaa ajjeefamu mirga amantii kiyyaana haa eegamu jecha qofaaf baqateet qawwee eeganaa fuudhee qawweenin sirna jijjiire jedhee gammoojjii Eertiraa ture. Hawaasni islaamaa qabsaa'ee sirna jijjiire isaa biyyatti galche. Inni kun immoo deebi'ee qabsoo islaamaatiin dhufee aangoo qabate hawaasa islaamaa kalee jijjiirama fideetiin hin jedhe san mataa gubbaa itti gadi fincaayaa jira. Biiroo barnootaa komatuun faayidaan qabu. Ministeera hooggana biiroo barnootaa Birahaanuu Naggaa komatuun faayidaan qabu. Birahaanuu Naggaa eenyutu achirra kaa'e? Ufiin iffilee achirra uf kaa'e? No. Muummicha ministeera Abiy Ahmad achirra kaa'e. Qubni eenyutti qabamuu qaba? Abiy Ahmaditti qabamuu qaba. Gaafin eenyu gaafatamuu qaba? Abiy Ahmad gaafatamuu qaba. Paarlaamaatti illee miseensonni paarlaamaa gaafataniitiin hin jiran. But there is no answer still. Deebina gammaa ittiin deebine rakkoon hawaasaa akka itti fufetti jira jecha. Kanaaf jijjiiramni dhufe naannoo Guraagetti barattoota 1,700 moo 600 kan yuunivarsiitii kan mana barnootaatti irraa ari'aman naannoo Guraagetti maqaa hijaaba isaaniitiin. Kuni maali dhaloota ajjeesu? Ka kana godhutti jiru eenyu? Biiroo barnootaati. Biiroo barnootaa eenyutu hooggana? Birahaanuu Naggaa. Birahaanuu Naggaa eenyutu hooggana? Abiyyi. Kanaaf wanni garaa nama nyaatu kana ara sochiin tokko ni jira. Fakkeenyaaf majlisni seera mirkanaa'ee gaafii jedhutu jira. Majlisni mirkanaa'ee. Majlisa eenyutu mirkaneesse? Majlisa akka mirkaneesse Abiyyi miti. Majlisa akka mirkaneesse majlisni akka mirkanaa'u godhe kujibaami kunis qabsoo hawaasa islaamaati. Gaafii hawaasa islaamaa bu'uurarraa ka'e. Inni waggoota 3 dabran naga aangoo qabateetiin hin jedhe haa mirkanaa'u malee koreen wannoodhaan hooggantoonni majlisa hawaasni barbaadu gara aangoon dhufne jalqaba irratti didamu ture warri kun warruma yeroo wayyaanee ture santu aangoo qabatee humna jabeeffatee itti fufe. Ija hawaasaa argeetiin hin jennaan muummichi ministeeraa daddafee as deebi'ee waan kanaa deebii itti kennuu qabnaa jedhe. Hawaasni islaamaa muummicha ministeeraa kana aangootti as fiduu keessatti gahee leenca qaba. Sirna san ka jijjiire hawaasa islaamaati malee muummicha ministeeraa yookaan EPP aangoorra jiru kanaa miti. Kanaaf galata eegana argitanii akka waan hawaasni islaamaa sochii tokko sochii wahiituu hin godhinii
akkana nuu godhe muummichi ministeeraa paarlaamaadhaan nuu mirkaneessitiniin jira majlisa isaa miti san ka godhe hawaasa islaamaa qabsoo hawaasa islaamattu san godhe dhiiga dhangala'etu lubbuu bahetu rakkoo hawaasni islaamaa yeroo san dhandhametu qabsoo hadhooftu hawaasni godhatu muummicha ministeeratu sirna kanaayyuu aangotti akkas dhufu godhe as deebi'ee sirnummaan kun har'a ijoollee yuunivarsiitii ari'uun salaata dhoorguun. Ustaaz mee dhuguma waan hedduu keessa nu deemtanii waan akkamitti jijjiiramni kun dhufee sirni amma jiru kun aangoo qabatee kana mara waa baay'ee keessa nu deemtanii jirtanii ga'een hawaasa kennaa hawaasa Oromoo walumaa galatti sirna san jijjiiruu keessatti wanti ittiin madaalamu tokko illee hin jiru kun akkasitti hubatama. Amma gaafiin kiyya itti aanu duuba uummanni keenya akkasitti bilchinnaan hoogganni yeroo san fakkeenyaa fi sagaleen keenya haa dhagahamu hoogganaa tures dabalatee du'aatonni biyyatti sun qabdu sheekan ulamaan biyyatti sun qabdu sirna kanatti hirkatanii rakkina hawaasaa irraa gurra cufatanii hawaasa akkuma amareefuu isin kaaftan kanatti sirni kun duguugaa jiru. Daa'imman gadi guuree kan dirqamaa waraanatti oofaa. Kaan oorruu qotaterraa buqqisaa. Kaan mana maqaa maastar pilaanii maqaa caraqaa jedhuun irraa diigaa. Hawaasa baadiyyaa keessatti akka qotateen oorruu irraa buqqisee gammoojjitti gadi naqaa. Hawaan kana dubbate kaan mataa keessa dhayaa. Sadarkaa ofii keetii boolla qotadhu jedhanitti. Boolla qotadhu jedhanii boolla qotachiisaa harka ofiitiin sirna nama rashanaa jiru kanatti hirkatanii. Sadarkaa har'a dirree iidaatii fi kutubaa keessatti nadoo nuuf filadhaa mootummaa nuuf filadhaa jedhanirraa gahanii jiran. Kana akka nama sheekaa akka nama qabsoo san keessattis carraa hadhaa hedduu dhandhameetitti maaltu isinitti dhagahama yoo wantoota akkanaa kana argitan mee akkamitti waan kanarraa illee dubbattan bilisummaan isaan adda argatan ni jira jettanii yaaddanii maaltu sadarkaa kana nama galatoome gaafii bareedduu gaafatte jalqabaa akka nama islaamaa tokkotti akka nama amantii aga tokko beekuu tokkotti illee asii dubbadhu. Akeekni shari'aa islaamaa maali? Jalqaba wanni shari'aan islaamaa haraama goote yookaan laguu goote dhoorgaa goote zulmi jechaan miidhaa. Hadiisa tokkotti lammaa khalaqallaahu al-khalqa rabbiin uumaa uumee geesse wanni rabbiin uume ka lubbuu qabu kun cufti. Ka miilan deemu, ka harkaa afraniin gad jedhee deemu, ka gadaan lafarra looyu, ka koolan bararu. Kuni marri gama samii ollaananii yaa rabbi anta macman jedhanii. Yaa rabbi ati eenyu wajjin jirtaa jennaani ana macal mazluumii hattaa yu'addaa haqqahu ilay. Annama miidhamee wajji jira, qaama miidhamee wajji jira. Haga hayti isaa itti deeffamtutti jechaan haga mirgi isaa isaaf kabajamutti nama miidhame san. Hidhamu taatu hidhaa bahu. Saamamu taatu qabeenyi isaa deebi'uufi. Madaahu taatu. Qaamni hir'atu taatu. Wanni sila namni suni qurcamuu qabaa jecha. Annama miidhame wajji jira. Rabbiilleen jalqaba wanni ofirratti haraama godha inni haramtu dhulma alaa nafsi waj'altu baynakum muharrama. An isin miidhuu ofirratti haramsee jira. Dhoorgaa godhee falaa tazalamu ufillee walin miidhinaa jarab. Wal arrabsu, wal ajjeesu, qabeenya wal jalaa fuudhu. Akeekni amantii kanallee wannummaan rabbiin amantii kana hawaasaaf uumeef maali? Hawaasaaf kenneef maali? Akka hawaasni gidduu waliin nagayaan waliin jiraatuuf. Akka lubbuu waliin ajjeefneef. Shari'a islaamaa lubbuu ajjeesuu haraama gooti. Seeranaan. Qabeenya namaa saamuu haraama gooti. Maqaa walii balleessuu haraama gooti. Roorroo balaaleffatti. Dhibbaan dhibbatti. Yoo argite irra namni siraa roorroo balaaleffataan malee hoo eenyu warroota amantii kana. Kuni tartiiba akkasumas roorroo yookaan rakkoo itti deemsisan shari'aan islaamaa tartiiba keetti qabdi. Marra aminkumul munkara falyughayyiruhu biyadihi. Namni waan tokko zulmii tokko miidhaa tokko waan shari'aan wal faallessu tokko namni arge harkaan haa deemsisuu jedha yoo danda'e. Harkaan dhoorgu. Faman lam yastati' fabilisaanihi. Namni harkaan dadhabe hoo
arrabaan haa dhoorgu. Ajjechaa dhiisa, saaminsa dhiisa, nama hidhuu dhiisa, mana qabeenya namaa diiguu dhiisa jedhanii itti arrabaan dhoorgu. Yoo arrabaan dadhaban hoo faman lam yastati' fabiqalbihi, namni harkalleen dadhabe arraballeen dadhabe qalbiin haa jibbuu jedhan. Dhalika ad'aful iimaani, suni irra laafaa iimaanati jedhan. Namni qalbillee yoo jibbuu dadhabe. Amma faallaa sanii argina. Faallaa sanii argaatiin hin jirra. Osoo tartiiba shari'aan geette argutti jirru garanaan. Osoo asiin rakkoon amma nu dubbannee fi ka isaan immoo warri biyya keessa jiru nurra caalaa beekan argaatiin hin jiran akkanumatti inumaa bira dabranii waan kana deeggaruun, zulmii deeggaruun, miidhaa deeggaruun hiphi yeroo ammaa nama miitee jirti. Namni dhiibba'ee jira. Lubbuun akka rakisa taatee jirti. Diini namaa rakisa tahee jira. Qabeenyi namaa barbadaahee jira. Jireenyi qaalahee jira. Wannummaan silaa biyyi irratti jiraattu kullin akka hawaasatti akka biyyatti yoo laalle rakkoo guddaa keessa yeroo seenee jiru kana keessatti ebaluun filadhaa rakkoo kana, rakkoon itti haafufu jecha. Hiphi filadhaa jecha rakkoon itti haafufu. Ajjechan, hidhaan, biyyaa bahuun, diiggan mana, qaala'iinsi jireenyaa, namni wal qoodee rakkoon daran hammaataa haa deemuu jedhanii waan kana itti fufsiisu. Rabbiin immoo hagan ofirraa jijjiirutti nurraa jijjiiru. Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim. Hawaasni tokko haga jijjiiramutti Rabbiin irraan jijjiiru jedha. Gara ufi Rabbitti deebi'ee tawbaa godhee rakkoo amma deemu kana dura dhaabate lakki sirriinii jedheen yoo danda'e, yoo dadhabeetiin hin jedhe afaaninuu qalbiinuu jibbee cal'isee kasilaa malle kasilaa akkas godhuun malee nadoo filadhaa. Khutbaan kanaan masgidatti ka'e jecha. Hawaasni islaamallee khutbaa kana jala gattaa'uun qabu. Nama khutbaa nadoo itti godhu kana gaafii kanniin gaafatuu danda'uu qaba. Nadoon ati haasoftu akkamii jedhanii ofirraa dhaabsisuu qaban. Nadoon khutbaa godhaa waan jedhuun garee nuti. Khutbaan nadoo qamadii kun yeroo namni beela'e bar namatti qoosuudha kuni. Nama beela'e gubbatti waa'ee nadoo qamadii dubbatuun osoo nadoo isaan qabanii bakka filannaatiin deemaniitiin hin jedhan kana akaayanii ijoollee meeqa achi keessa isaan giddiin hiriira baasaniitiin hin jedhan garaan beela tokko lama qorsoo godhanii osoo kennaniif. Kanaaf kuni itti gaafatama Rabbii jalalle rakkoo akkanatti deemutti jiru kana abbootiin amantii kamirraayyuu yeroo silaa waan kana dhoorguu dandayan keessatti dura dhaabatuu silaa irra ture keessatti hawaasaaf sagalee tahuu ture keessatti sirna kana humna qaban, hawaasa of duubaa qaban, dhageettii qaban hin ta'u yeroo silaa jedhuun malanitti isaan as deebi'anii sirna kana jabeessanii faana dhaabatanii shahaadaa kana doon qabatan kun ka khutbaan nadoo ta'e kun ka iddi kulliin waa'ee kanaa ta'e kun itti gaafatama Rabbii jalalle isaan hin baasu. Tokko itti gaafatama seeraa jalalle isaan hin baasu. Lama biyyatu seera hin qabne malee. Gaafa seerna fi sirni gad dhaabate itti gaafatamuuf jiraata. Gama Rabbittis itti gaafataman, gama seeratti illee itti gaafataman, seenatti illee itti gaafatamuuf jiraatan. Akkasumas ammumaa sammuun isaanii isaan gaafata. Sammuun isaanii isaan gaafata. Maalii waan kana? Waan kana keessa sheekotii maaltu naqe? Osoo rakkoon kun marri deemaa jiru yoo jenne yoo jabaate waa lamarran taru. Yoo jabaate waa lamarran taru. Sirriitti naa qalbisu hawaasni dhaggeeffataa jirullee. Tokko wanni waan kana nama dubbise faayidaa. Liqimsaa wahii itti argatee ta'uun mala. Aangoo itti argatee, qabeenya wahii itti horatee, yookaan durgoo wahii itti argatee yeroo abaashaa sani sirni wayyaanee walitti qabee jedhe
Ustaaz Yaasin Nuuruu gaafa tokko waliin qabanii eeggotee Abaashaa yeroo sanii waan biraa dhiisati bayyessuu hakkuun wudu yaadirriqni yaallennu jedhe sheetichi tokko. Bishaan yesii tokko hin beektaami. Bishaan yesii saniin wudu'a godhaa turree jedhe walitti qabanii durgoo wahii kennanii fi dura dhaabatuu qabdanii amantiin eegana argitanii dhugaa ka isiniif inni ka Abaashaa kana jedhanii sheekotii ofirraa liqimsaa itti kennan. Bishaan yesiitiin wadda'annaa iyyuu barii jedhe waan jabaa godhe. Yoo sanuu sirna wayyaanee wajjin dhaabbatuun sheekotii sanillee hin baraarre. Siigale warruma yeroo san sirna san dura dhaabbatetu har'allee kabajaa qaba. Deebi'anii bakka sanitti uf laaquun immoo bakka kalee wareegama kafalanitti akka waan hawaasaa waa siqetti jechuun kuni tokko faayidaa wahii argatanii ta'uu hin mala. Yoo kalee miilan deeman kophee irra bitatanii, yoo takkittii qabaatan uffata jijjiiratanii, yoo kalee shittoon afuufatiin irra shittoo eegana bitanii afuufatanii, yoo kalee mana hin qabne meebii mana godhatanii, yoo kalee konkolaataa hin qabne irra konkolaataa godhatanii, yoo kalee eegana argitanii umraaf hajjiin deemuun xiqqoo gama diinagdeetiin itti jabaatte saniin diinagdee horatee siqiinsa mootummatti siqeetiin hin jedhe kanaan dhiiga hawaasaa ka dhangala'aatiin hin jiru kanaan saniin inni faayidaa liqimsaa wayii jala argatee sababaa saniin ibaadaa godhee deebi'ee gara hajji umraa deddeebi'ee kanuma eeganaa jijjiirama godhee yoo kanutti fidu taate nansensi kun jijjiiramaa miti micciirama malee. Haalli jiru akkasanii jecha. Yookaan faayidatu gabaabatti faayidatu isaan dubbisa waan kana. Piipin immoo waan isin goote abbootii amantii tanaayyuu duroota maraa itti fayyadamaa jirti. Akka ajaa'ibaatitti itti fayyadamaa jirti. Garuu kun rabbillee wal isaan dabsiise, hawaasallee wal isaan dabsiisetti, seenallee wal isaan dabsiisaa, seenaa isaanillee akka hin balleessine minimam yoo callisan wayya. Gama biraatiin hoo soda. Waan kana dubbadhu jedhanii duuba eegana afamuuzii afaan kaayanii hin gartaa yoo jedhan dura eegana argitanii gabtoos xilliqqi mawcaaw cinniqqi jedhe kun utaalee seenee achi booda keessa deebi'uun nama dhiba. Aangoo wayii itti kennanii waa durgoo wayii dhandhamsiisanii poozishina wayiitirra maqaa majlisaatiin kaayanii achi ol deebiin nama ulfaata waa jedhuun idaa akalatil buxuunu istahyatil uyuunu waan jedhamu jira yoo garaan nyaate ijjiin saalfattaa jaan. Siigalee dafareen dubbatu jecha bakka waa maaliif liqimsa garaa jira waan taateef likkii eegan haala isaan natti fakkaata yookaan sodama. Kanaaf gara rabbittillee gama hawaasattillee gama seenaa gaariittillee osoo deebi'aniitiin hin jedhanii wayya khutbaan eegan argitanii qamadiin godhamu kun dhaabatuu danda'uu qaba jechuu fedheeti. Gaafii hawaasaa ukkaamsuudha kuni. Rakkoo hawaasni keessa jiru furmaata barbaaduu otoo hin taane itti fufsiisuudha. Ka kana mara garaa jaalaa nama nyaatu immoo nama haqa kana dubbatu irratti duuluun irratti duuluun maali? Waan qalbiin nu beeytu wajahatu bihaa wastaqana taanfusu musulma wa'uruu waje. Waa warra Fir'auna dubbateera Qur'aana keessan dhugaa tana ima beekanii jedhe miidhaa fi ofittummaa waan kana haqa kana fudhatuu didan malee ima beekanii jedhe. Namni marri ima beeka waan kana rakkoo biibbiin biyyatti fidaa jirtu achi ilaalanii arganii hin beekan. Kulliin eegana argitanii mana koridariin diigame dhiiga hawaasattu jala jira. Imimmaan hawaasattu jala jira. Namatu achirraa buqqa'e. Silaahoo hawaasa walli qabanii mari'achiisan. Beenyaa bakka buusaniif sani mootummaan ummata. Mootummaan kalee sagalee hawaasaatiin dhufe kasa ummanni ufii du'ee kun hidhamee kun biyyaa bahee kun biyyee ta'ee sirnarra isa kaahe kun mootummaan qawween dhufe akka piippii kana naman goone attan wayyaani nu qawween dhufte waan piippiin biyyaa amma goote. Dippiloomaasiin kufnana amma kufne. Diinagdeen kufnana amma kufne. Qabeenyi barbadaa'uun barbadeensa amma barbaduufne. Sibiil warii yookaan lola eegana argitanii lammiin tokko ufumaa walitti garagaree wal fixuu naannoo Oromiyaa waraana guddaa jira. Deemutti jira lol. Naannoon Tigraay akkasi. Waan dabreetiin hin jedhe. Naannoon Amaaraa akkasi. Kun turee kalee zamana wayyaanee rasaasiniin aaru ture. Kun amma lolli waan dur caalaa babal'atee deemutti jira. Banqirtilaa jooruu daggif jedhe. Osoo gaafaa boyuu gurraan irraa muranii harreessanii
osoo nu lola Tigraay dubbannu ka Amaaraa dhalate ka Oromiyaa eegana argitanii babal'ataa dhufe amma kun naannoo Sidaamaatii fi achi naannoo Oromiyaa gidduutti lolli haaraawwan fi haarawaan dhalate. Dakka kanaan naannoo Somaaleetii fi Oromiyaatti silaa wareegama Oromiyaan kafaluu deettu yoo Rabbi najaa nu baase malee aganumatti Rabbi nurraa gabaabsu kana gudii ta'uu deemna jecha ajaba ta'uu deemna. Kana haalli jiru abbootiin amantii uf laalanii waan kanarraa yoo deebi'an gaarii yoo deebi'uu baatan immoo soogidda ofii jettu dhagaa ta'ii je. Nyaannan garaa gubde baannan dirra gubde soogidda akka dhakaa taate ragaan sitti baate jedhe. Yoo silaa dhaabatanii uf laalan dhaabatanii uf laalan yoo uf laaluu baatanii sirna kana rabbu namnuu dhiisu rabbuu hin dhiisu. Rabbuu isa kaasuuf ta'a. Firaa'oonaa waggaa meeqa taa'ee hima ka'e. Kunilleen the matter of time waan yerooti malee ka'uuf deema jecha. Mootummaa nagayaa iyyuu osoo ta'e. Ka misoomaa, ka nagayaa, ka namni hin tuqamne baheen gallee osoo ta'e yeroo isaa fixatee hima ka'a. Kun ka amma qotaan gamaa gamana itti baay'atteetiniin weerarri itti bu'e dhiisiti. Kanaaf nadoo fila eenyu wajjin dorgomu jiranii nadoo filadhaa jedhanii kana wajjin moo ifaajan. Eenyuma wajji dorgomaa jiran namni gaafin kiyya barkanaani. Mee filmaanni haqa qabeessi. Mee paartileen irra hirmaataniitiin hin jedhan. Akka Oromiyaatti yoo fudhanne abaa'oon haqamuu fi wannoorraa. Mircaa boordii keessatti eegana mircaa boordii yookaan boordiin filannaa haquuf deema. Barana yoo hirmaatin isdam fordem akka seera isaan lafa kaawwatanitti jecha. Kanaaf waan ta'uu dhabeetiin hin haga santaaf caraccara. Isaan illee dimokiraataa uffakkeessuu jecha alaabaa kalee nama itti ajjeesaa turan sirnuma kanaami wayyaan illee bar sirnuma kana ture warruma wayyaanee keessummata fixaa turetu amma ufiifuu as baheetiin hin jedhe. Qurxummiilee xixiqqoo jalaan kalee nama fixaa baatetu amma qurxummii gurguddoo taate taraa xixiqqoo kalee nama iddaa turtetu amma jawwee gurguddaa ta'ee nama liqimsutti jira. Alaabaa kanaan nama meeqatu hidhameetiin hin jedhe nama meeqatu du'e. Amma akkana fakkeessa fulii gadi godhan kana jecha. Eenyu wajji dorgomaa jiranii. Meeti dhaabbanni eegana argitanii taajjabdoota. Didee jira gamtaan Awurooppaa hin taazabuu jedhee jira ilaaluu jedhee jira. Ameerikaan eegana diddee jirti. Ibin Afrikaan insaayid didee jira. Warrummaan biyya keessattuu warri eegana argitanii siviil mahaabariin jedhan didee hin hirmaannu jedhan irratti taazabaa taane. Maaliif hin beekane? Dura filannoo nuu dhume. Bajata kana baasuun maa barbaachisa? Filannoodhaaf jedhanii. Dhume hin beekanii. Namni isaanii wajji dorgomu hin jiru. Filannoon haqa qabeessa fi dhugaa biyya keessa hin jiru. Isaan illee filannoon aangorra hin bu'anii. Maal godhanii bajata kana mara fixuun? Maal godhanii artistoota kana mara waliin deemanii shubbisiisanii eegana argitanii? Maal laga amma dhiyoo tana? Kanaaf nadoo qamadii Allahu akbar. Diinaa rabbiitiin cooru jecha kun. Kuni amantii eegana argitaniitti ittiin taphatu. Dhiifama ustaadha kaameraa gadi isin buusaa kaameraa keessan kanatti qoosi ol qaba. Kanarraan sirraa'u. Akkasitti akkana bareedaa jechuudha. Nama bareedaa. Bareeda. Kana jecha koo gabaabamatti warri amantii irraa dhaabatuu qabanii. Hotbaan maqaan adootiin godhamu kun dhaabatuu qaba. Yookaan hawaasni nama kutbaa nadoo qamadii itti godhu kana taa'e hawaasni illee itti gaafatamaa beekadhu ati. Hawaasni rakkoo ofirratti calliseetiin yoo jedhe kaabineen kulliin sheekotiin kaabinee taate caasaa eegana argitanii PP taate hawaasni haga masgidatti illee kutbaa biroo waan silaa akiraa isaa ta'u waan silaa dhugaa dubbatamu malu ka silaa dubbatan deebi'anii achi gubbaa nama faarsatiin hin jirani. Kanaaf immoo hawaasni dhaabsituu danda'uu qaba. Waan biraatiin ibar masjiduma biroo yookaan salaata masjidni waan kun irratti deemu yookaan barbaannu waan kana nurraa dhaabaa. Kanaaf eegana kitaaba rabbiitiin nun deema yoo nun deemtan. Quraan hadiisa daawaa nutti godha. Jedhanii waan kana ofirraa dhaabsisuu barbaachisa. Yookaan har'a masjidni tokko yoo ol ba'e masjidni achittuu taa'uun akkana godhamee godhuu qabdaa. Atatumaan itti xurrisaa deemanii masjidni immoo kulliin iddi kulliin akka amma argaatiin hin jiru kanatti deemuuf ta'a jecha. Ganaa booda deemame yoo akkanatti qajallifamu taate booda deemame ashhadu an laa shahaadataynuu PP ta'uuf deemti bifa kanaa yoo gad orgamuu baattu taate. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadun rasuulullah himaa yoo itti dhiisan isimattuu lubbuu fuudhuuf deema jecha dubbiin kun tawxiidumattu lubbuu fuudhuuf deema. Shahaadaan hun qabadhaa jechaan booda yoon oolin yoo amma dhaabsisuu baatan. We will see.
Ayya ustaazi kanuma irratti mee yoo namni dhugaa jirtu kana dubbatu akkamitti sirna akkanatti uummata dararu kanaaf zulmii kanaaf akkamitti afaan baatanii sagalee taatanii fi sagalee mootummaa taatanii uummata isin jala jiru uummata itti imaama taataniitiin isin jala deemu jala irratti sobaa gana ga'u kana ooftan waan jedhu yoo namni dubbatu. Mootummaan akka mootummaa kanaa islaamaaf mirga kenneen jiru jedhan. Mirgi argame sun maali mee maal fa'aa wanti isin argitan akka mirgaatti wanni akka islaamaatti argame sheekan islaamaa. Akkasumas warri amantaa biraa fakkeenyaaf warri paastaroota beentee halkanii guyyaa gadi ciisaniitti sirna kanaaf du'aayii kadhatan. Wantoonni tokko tokko miidiyaan gabbaa'u paastara takka takkaan miiliyoonaan horiin itti kennameeti jira. Wanti akkasiillee dubbata. Akkasumas charchiin ajaa'ibaa galmi hagam gaga'u kun ijaaramee fi irraa akka gaariitti dhiichisu jiran. Kami kan mirga argate? Islaama mirga argate moo? Warra beentee kana mirga argate moo? Mirgi kun akkamitti moo maraafuu argamee martuuyyuu sirna kana jalatti akkana kufee hawaasallee sirna jala kuffisuudhaaf osoo zulmina kana geettu deemtu. Ulamaa'iin hawaasni jaalatu, du'aanni hawaasni jaalatu, imaamni hawaasni jaalatu gadi bahee mootummaa kana filadhaa. Ragaa takka takkaan dhiyeessuu dandeenya. Waan isaan dubbatan kun waan nuti irra kaa'aa jiru miti. Ammoo haadhaaf paarsanaalii namaa ebaluu kana jedhee kana fiduullee hin barbaanne malee fiduu dandeenya jechuudha ragaadhaan. Maaltu mee kana godhe mee mirga argame kunniin maal fa'aa akka nama dhuguma yeroo qabsoo sagaleen keenya haa dhagamu keessatti gahee guddaa keessatti taphataa turtanis beekaa. Dammaqinna dargaggoo yeroo sanii hawaasa islaamaa yeroo sanii deebisanii sirna jalatti kuffisanii hawaasa kana of dagachiisanii hawaasa akkasitti qabsoo diiniitiinis qabsoo sabaatiinis adda durummaadhaan sochii agargara godhaa ture san akkamitti deebisanii akkana hadoochanii haasaa akkana itti haasa'uun gara imaamaniitiin gara maanguddoon kanaafiin abbootiin gadaa kanaafiin jaarsi kanaafiin kootu dhufe jedhee adda sirna kana filadhaa jedheetii kootu dhufeedhaan sirna kanaaf sagalee ta'u waa baay'eetu jira. Mee mirgummaan argame kun namoota dhuunfaatii argame moo dhuguma hawaasa islaamaatiif argame mee maal jettan isaa? Kun anaafis gaafii hawaasaafis gaafii immoo wanni jiru ta'uu fi qoofta ceeni quufaa jetti jedhan. Qaallittitu cidha oole ta'uu fi achii quuftee galtee ijoolleen mana ooltee beelofne jetteen galgala haati yoo galtu. Bada ijoolleetii har'umallee moo jette jedhan har'umallee beela himattaniiyyi jetteen jedhan ijoollee ofiitiin. Yoo warri quufee cirriqataa jiraate hawaasni bal'aan beela'aa jira. Badhaadhina ka jedhamu kun yoo biyya eegana argitanii hiyyummaan badhaasuu taate hiyyummaan badhaanee jirra. Lolaan badhaanee jirra. Kufaatii dippiloomaasiitiin badhaanee jirra. Hawaasni dargaggeessi biyya tana boruu jijjiiru lolatti saabatee badhaanee jirra. Kun sirna mootummaa seenee kun sirna faallaa seenee. Kasammaraa dadhabee biyyaa bayuun badhaanee jirra. Lolli sadarkaa nama dhuunfatti gad deebi'ee gosaan sabaan balbalaan namni wal loluun jaarsaaf jaartiin wal loluun ilmaa abbaa wal loluun haadhaa intalaa wal loluun yoo taate badhaanee jirra. Gara jabinaan jiraaf kabajaa dhabuun du'aaf kabajaa dhabuun badhaanee jirra. Biyyi gaangistara harkatti kuftee ikonomiin hawaasni itti hirkateetiniin jedhu addaan cituun badhaanee jirra. Mana barumsaatiin maqaa salaatatiin ijoolleen ari'amuun badhaanee jirra. Manni maqaa addeessatii fi maqaa koridariitiin hiyyeessa boochisuun ijoollee biyya ambatti kushiinaa arabaa keessatti jiraattee dalaydee ofii gabroomtee boru nama tayaa jettee waan dandeettu godha mallaqa isiin biyyi namni hawaasni kenna gara biyyaa ergu kana keessatti mootummaan parsantii argatu qaba. Digalii hawaasaaf galutu biyyaaf galutu jira. Kan ammoo namni biyya keessatti faayidaa yoo argate mana diiguun fi hiyyeessa boochisuun yoo taate badhaanee jirra.
Kana badhaadhinni yoo kana ka ta'u taate hin badhaanee jira. Gama kaaniin namootni muraasni carraa kanatti fayyadamanii hiyyeessonni gariin ittiin duroomanii jiran akkuma reefu siif tuquuf yaaletti darbii kee jalqabaati irratti namni xiqqoo aangoo ittiin argatee hodee nama ittiin dhiitee nama ittiin roorrisee baalaagize ufiin jedhee farsoo dhugee machaa'ee xiqqoo eegana argitanii garaa guuttatee bobbokokee uffata jijjiiratee shaamisii gadi jijjiiratee konkolaataa waa bitatee yoo akkanatti tun namoota muraasa waan qubaan lakkaawamu nuka irraa dubbatutti jiru jijjiirama biyya akka addunyaatti fidde jijjiirama biyya akka ollaa ofitti fidde jijjiirame hawaasni qabatamni keessa jiru. Kanaaf kana badhaadhinni wanni jarri biyya keessa argatee isaan ittiin duudhaa hawaasa sirna kana jalatti hawaasa gadi awwaalatiin hin jiran namni dhuunfatiif ka hawaasa hooggananiif faayidaan eegame. Faayidaan sanuma wanni amma argaatiin hin jirru. Wanni eegana argitanii kutubaan marri gara amantii maraanuu deematiin hin jiru waan tana. Warra eegana argitanii sirna kana leellisuu achi gubbaa kaawwatan. Kun immoo sirna kanallee baraaruu hin dandeenye. Afaan eegana sirna wayyaanee kadabre sheekotii hedduu ture. Qeesotii hedduutu ture. Paasteroota hedduutu ture. Yoo sanillee wanna sirna kana akkanatti eegana argitanii uummata kaan hiisisaa turan hawaasa warra wannoo jedhan kalee immoo hawaasni xiqqoo onnee qaba nyaatellee buluu danda'e ofitti hin dhiifne. Ofirraa dhoorganii jiran. Hawaasa Islaamaa yoo fudhatteetiin hin jette sheekotii sabaa saniin biyyaa bahetu jira. Dataayinaa udeen parsanaalii. Sabaa Habaashatiin fakkeenyaaf magaalaa Adaamatti namni taa'amee waan kanarraa yoo dhaabatuu didde jedhaniini sheeka eegana argitanii hawaasni mura itti muree sirna keennatti hin argamin du'ateen nan dhufin cidha keennan dhufin jedhanii sababaa saniin eegana argitanii namni hedduun ka wareegama kafalanni jiran ka biyyaa ba'anillee ni jiran ka adabatanii taa'anillee ni jiran. San hawaasni godhuu hin dandeenye. Maaliif hawaasni hin beela'e hamilee dhabe sirni kunillee sirna kiyya jedhee itti ufamane. Kanaafi faayidaan namni dhuunfaa eegamuun akkuma ammaa kanatti reefu siin jedhe san ta'uufii quufte ciinii quufa ofii yoo nyaataniitiin hin jedhan hawaasa mara akka waan nyaatetti ofii uffatanii jennaan hawaasa hundi akka uffatetti yoo kalaalan taate biyyi kalaalamuun sirni kalaalamuun jijjiirama namni dhuunfatiin osoo hin taane jijjiirama biyyaatiin jijjiirama hawaasatiin ilaalama madaalama. Kananii eegana argitanii muummicha ministeeratii fi naannoo masaraa mootummaa san osoo hin taane jijjiirama kaabinootatiin osoo hin taane kananii eegana argitanii warra sirna kana keessa jiru sirna kana irraa faayideffatuutiin osoo hin taane kalaalamu jijjiirama qabatama lafa jiruun laalama jecha. Ummata buqqa'e saniin laalama. Ummata riraa laaliyam maalitti akka jiran fuudhanii ummata baddaa gammoojjii gannaqanii kun waan namni eegana argitanii ummata yeroo wayyaaneen buqqa'in yeroo Minilikiin buqqa'in ka yeroo dargiin Hayilasillaaseen buqqa'in ka yeroo dargiin buqqa'in yeroo wayyaaneen buqqa'in buqqisan jecha. Lafaa fi qabeenya isaatirraa buqqisanii marii hawaasa malee fuudhanii kana xiqqeenni kana caale maaltu jira. Subhaanallah. Kanaaf jijjiirama yoo faayidaa dhuunfaa isaanii tu eegamee kun eegana warra afnugus akka jedhan sani warra afaan mootummaati. Imaamman osoo hin taane qeessota amantii barsiisan osoo hin taane sheekota amantii barsiisan osoo hin taane ka amantii fi dhugaaf dhaabbatan rabbiif dhaabbatan osoo hin taane warra afaan mootummaati. Warra afaan mootummaa kan ammoo ofirraa cal'isiisuu qaba hawaasni. Yoo ka cal'isiifamuu baatu taate nama ammoo waan kana dubbatu deebisanii hadheeffatuun wanni san jaalala namatti dhagahamu jiru. Biyyi nagaa qabdi. Filannoof qophoofnee jirraa. Hin filannaa. Qoma dhaabate. Maal filata? Filannoon dhume. Eenyu wajji dorgomaa jira. Sirnichi ofumaaf wajji dorgomaa jira. Filmaanni seera qabeessi ta'e biyya san keessa geggeeffamee hin beeku. Yoo of dura taate hin beeknu haga ammaa hin jiru. Kunilleen irra filannoo yeroo dabarerraayyuu irra gadi kufa. Irra gadi kufa. Sirna hawaasa kana sirna kana jalatti cabsanii murna gita bittaa jalatti cabsanii hawaasa hiyyummaaf wal faanaa saaxiluun
gabrummaaf wal faanaa saaxiluun faayidaa hawaasni gama amantiitii fi gama sabummaatiin argate kana deebi'anii hawaasa kana dhabsiisuuf deeman siifin himaan. Kanammoo seerrilleen heerrilleen seenalleen rabbilleen hin dhiisu. Haa'ulaa'i zaalimiina zaalimtoota jarri kun. Alaa la'natullaahi ala zaalimiin. Zaalimmanirra abaarsi haa jiraatu jedhe rabbi. Nama mana namarraa diige. Adaamaa qofatti manni asii asiin diigamne siifin himaan. Manni asii asiin diigamne. Manni sun kulliin badee jira. Gariin kamaraatetu jira. Kamaraate namni ambarsanaalii beeku kamaraate. Ka gara seenuu dhabe. Kana sirna nama baraachee sirna jechaan. Sirna mana namatti ijaare malee. Yoo seera qabeessa ta'uu baate seera qabeessa godheefi qabeenya ofiitiin bitate. Manni isaan diigan kun bari ifaa qaba bar. Mana addeessaa fakkeenyaaf bishaan qaba. Ifaa qaba. Eenyutu galche? Seera waraqaa inni ittiin bitate jira bar. Kana argisiisanii kana jala qabanii ifaan galeefi bishaan galeefi gibira mootummaa kafalee bishaan mootummaa kafalee ifaa mootummaa kafaleeti. Mana ka irraa diigan ka koridarii haa bal'isanii bakka maan buusiniif. Ka jaragaa irraa haa diiganii waan bakka maan buusiniif. Kana sirni hawaasa firaabateetiin hin jedhe. Kanaaf qabsaa'e manni keenya. Ajjeechan narraa haa dhaabatu. Diigan narraa haa dhaabatu. Baradhee bakka haa ga'u. Hojjadhee bakka haa ga'u. Jiraadhee haa jiraachisu. Ilmaan tiyya. Kanaaf wanni hawaasni kalee qabsoo hadhooftuu san godheef. Siigalee har'a dhaabatee hawaasni islaamaa ijoollee yuunivarsiitii gabbahee biiroon barnootaa namni biiroo barnootatii miti. Dura taa'an yuunivarsiitichaa gabbahee ijoollee dubbisuun qaanyaa ta'e ijoolleen halkan beekaa fi guyyaa meeqachi balbala san ta'an. Maa uffattaan yakka ta'e. Kan imaajin uffanni yakka ta'e. Mataa ufitti waa uffatuun yakka ta'e jecha. Barumsarraa nama dhoorguu ta'e. Barumsarraa nama ariisisuu ta'e. Yuunivarsiitii keessaa salaanni maa salaattan. Rabbiin maa gabbartan. Sirni kana godhu jiru. Sirna biraati. Sirna lamaan bulu jira biyyi kun si'an kana dhibeetiin hin jedhan. Sirna lamaan bulaa jiranii. Piippiin kun lama. Piippii mirga islaamaa eege. Mirga amantii eege fi piippii asiin eegan argitanii mirga amantii dhiibe. Piippii lama moo piippiin kun tokkicha. Piippii mirga amantii eege yoo taate. San haa filatanii hayye. Haa dhaadhessanii hayye. Haa jennu fakkeenyaaf. Piippiin salaatarraa nama ariite. Ka barattoota yuunivarsiitii keessaa nama ariite. Maa salaattan. Ka ganatti namatti gadi ba'ee namatti hin dubbanne. Kana wanni hawaasni keenya qabsaa'eef. Kana khutbaa godhanii. A'uudhu billah. Kanaaf warri miidiyaallee kana maal godhuu danda'uu qaba. Kana gadi baasanii sagalee isaaniitiin wajji bilbila isaaniitiin wajji akeekkachiisa itti kennanii yoo akeekkachiisan ka dhaabatan taate dhaabatan yoo dhaabatuu baatan walitti gadi ba'uuf ta'e nasiifin himaanii. Yes, hin dubbanna. Yoo isaan rakkoo hawaasaa sirna biyya hawaasa cunqursuu wajjiin miidhuu wajjiin gadadoof saaxilee wajji dhaabbatanii yoo jedhan faallaa isaanii dhaabbannee haqa eegana argitanii rabbiin qur'aanaa hadiisa keessatti jedhe hawaasa balballoomsine akka isaan bakka sanii kan goona rabbuu isaan kaasachirra. Diinaa kanaan kalee imaamatan bakka isaan diinaa xiqqeessanitti zaalima bira dhaabatanitti ka rabbiin immoo zulmii balaaleffate. Walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu fatamassakumu nnaaru jee rabbi. Muraatii waan kana biraan gayaa. Walaa tarkanuu hin dabina ila alladhiina zalamuu gara warra nama miidheen dabinaa jee rabbi. Maaliin hin dabina? Afaaniin xabaqaa isaanii taataniin dhaabatina. Piippiin zaalimaan yaa rabbo. Piippii filadhaa jechaan zulmii filadhaa jechaan. Ayaa quraanaa kanaan kuntiraatti tolu waldaya. Siigalee. Kanaaf gara siin dabinaa jechaan kun paakeejii baay'ee of keessaa qaba. Dhaabattanii qawwee isaaniin dhayina. Arrabaan isaaniin dubbatina arrabaan gara isaaniin dabina. Gadi bayanii hin filanna. Qoma dhawanne maal abbaa keetii fidda. Walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu jechaan gara nama zaalimmanii hin dabinaa jechaan arraballeen isaaniin dubbatinaa jecha. Koomentillee waan isaaniin barreessinaa jecha.
qaamalleen isaaniif hin morminaa jecha qaaman bira dhaabatanii nuti gaachana sirna kanaati jedhanii sirna kanaaf zaalima kanaaf gaachana tahuun arrabaan dubbatuun kutbaan irraa godhuun hawaasa islaamaa maqaa kutbaatti walitti qabanii kaabineen dhuftee gubbatti akka argite eegana akka filicu godhuun zaalima wajjiin dhaabatu. Kun Rabbi biratti illee nama gaafachiisa. Kanaaf hin dabinaa jedhe xiqqoo mallee irkaana wanni jedhamu kun eegana tarkanuun kun ila wama xiqqashuma jecha ilaalchan bar ilaalchan yaadan gara isaanii hin dabina qaaman gara isaanii hin dabina deeggarsan gama isaanii hin dabina isaaniif tabaqaa taatanii hin dubbatina. Mee amma sheekotiin amma qoma dho'attee na doo filadhaa jettu sun baatetiin ijoollee yuunivarsiitii tana tasalaata ari'an tana mee adeemiftu gaa ilaallame ishii. Mee akkasumaan goone mee majliifni haga ammaa dubbattee uumaa deebiin argine. Uummata hawaasa Tigraay uummata islaamummaa wajjin qabna. Islaamummaa nama islaamaa kamuu addunyaarra jiru hundaa wajjin qabna obboleewwan teenna. Ka isaanii immoo daran biyyoo mallee wajjin qabna. Ummata daran immoo miidhameetiin hin jedhe. Ummata jara kana bira dhaabatuun dirqamaati waajibaati akka shari'a islaamatu. Waajiba jechaan kun maali beektaa? Yusaabu faa'iluhu wa yu'aqabu taarikuhu jecha. Waajiba jechaan ma'anaan isaa yoo dalagan mindaa itti argatan rabbi biratti. Yoo dhiisan itti gaafataman itti adabaman jecha. Ummata san bira dhaabatuun ijoollee tana bira dhaabatuun ta yuunivarsiitii irraa sababa salaatatiin ari'amaatiin hin jiran. Fi tabirollee ta iskuulii garaagaraa keessaa sababa salaatatiin akka reefu siin jedhe san. Guncherre naannoo Guraagee barataa 1700 jara kana bira dhaabatuun waajiba ijoollee teenna. Mee kanumaa haa godhani. Kuni maaliif ta'uu dhabe? Booda ilmi isaa achi dhaqa. Obboleewwan teenna achi dhaqan achi baratan. Warri amma achi jiran tun obboleewwan teenna. Ijoollee booda hawaasa kana hooggantu deebite. Ijoollee biyyaaf bu'aa buuftu. Amantiif bu'aa buuftu. Biyyaaf bu'aa buuftu. Sabaaf bu'aa buuftu. Maaliif waan kanarraa waan kunimaa itti dhagamuu dhabe? Kanaaf kana gabaabamatti faallaa amantiitillee wanni isaan deematiin hin jiran. Miisimmaan mee miizaana wal bira qabanii bu'aan hawaasni islaamaa sirna kanarraa argate. Haga salaatarraa barataan isaa ari'amu. Haga eeganaa masgida meeqatu diigame? Asii miti. Masginni diigame tokko lama miti. Maqaa dha'uu dandeenya. Naannoo Finfinnee meeti. Sirna bari dabeetiin hin jedhetu hawaasa islaamaa ka Aksum ka kanatti miidhameetiin hin jedhe kana eenyutu miidhu jira? PP miidhu jira. TPLF qofaa miti. TPLF akka wayyaaneen sirna kanarratti kaatu. Sirna kana wal dhaba wanni godhe. Wayyaaneen kalee karaa nagayaatiin aangoo gadhiifte. Osoo nageenya filatuu baatanii aangoo gad hin dhiisanii bar. Maaliif? Taankiin isaan harka, baankiin isaan harka, qabeenyi isaan harka, qawween isaan harka, dippiloomaasiin isaan harka. Hin buunuu yoo jedhan minimum badanii biyya tana ofiillee badanii yookaan balleessan wanni guddaan eegana yoo dhuma achi gaana. Achaaqa siyaasittuu immoo mormii isaanii dhufe kana qawweedhaan fincilanii kalee yeroo hin qabne qawween dhufa waan taateef qawween calisiisuu danda'an, mallaqaan calisiisuu danda'an. Nageenya filatee uummanni kun aangoo irraa bu'e. Waan isaan irratti walii galamantu waadaa isaaniitu jalaa ganamee jennaan faallaa itti deebi'an. Dippiloomaasiin dajjeesen kun dhufe. Hawaasa islaamaa kana sababaa ta'ee namni fichisiisatiin hin jiru sirna kana yoo jenne kijiban ta'u kun qabatama lafa jiru waan taateef. Eenyu wajjin dhaabadhee mormuu danda'a kanan. Kanaaf maaliif sagalee ta'uu dhaban? Maaliif hin dubbatin? Haga PP filadhaa jedhan sani gaafin uummata islaamaatii fi rakkoon uummata Aksum irratti deemutti jiru sun rakkoon irratti deemutti jiru obboleewwan kennaman jedhin. Minimum akka recognition uummata eegana Gazaatiif nu dhukkube sanitti jara kanaaf maaliif nu dhukkubuu dhabe? Eessa jiran sheekotiin kunniin argaa dhabanii dhagayaa dhabanii hin dhabne homa lama yookaan faayidaa yookaan sodaa jalaa haa ba'anii laman taatu rabbiin immoo ana qofa sodaadha. Ta'iyyaaya farhabuun fa'iyyaaya fattaquun isuma qofa haa sodaatanii anuma qofa sodaadha jara. Kanaaf haalli jiru kana namuu dhaabatee fulaaluu qabanatti fakkaate. Ayyo ustaazi galatooma dhugaa dubbachuuf akkuma isinuu jalqaba irratti kaaftan. Wanni haadha sagantaa kanarratti isin dhiyeessuu barbaadeetis haqa godhattanii. Gaafa biyya jirtanis sirna wayyaanee keessatti sodaa tokko malee sagaleen keenya dhagahamuu irraa kaasee haga qabsoo qeerrootitti gahee isin taphataa turtan beeka.
Achi asis eega sirni amma PP ofiin jedhu kunis dhufe. Yaadannoo hawaasni Islaamaa, hawaasni Oromoo guutuun isiniin yaadatu sodaa tokko malee. Abdul Jabbaar akkamitti akka ajjeefame osoo isin jalaan isinitti hasaasee warri sodaatu jal'intuu ta jedhu wareegama meeqa kafaltanii ergaa hagas gahuu fi dhugaa nama sanii akkasitti baatan. Onni sagantaa kanatti isin dhiyeessee haqa godhattan jechuu barbaadeeti. Dhugumatti waa lama kaaftanii tokko danda'an bitamaniiti lammaffaa sodaataniiti. Namni yoo sodaate yookiin jal'isus danda'a. Yoo jal'ise lakkisillee deeggaru sillee mormu. Yoo jedhellee mirga qaba. Ammoo keessa dabranii hawaasa amanee amantaadhaaf isaan jala deemu irratti sobaa gana gahu fakkeessi gana gahu kana oofuun baay'ee ulfaataadha. Ustaaza keenya hedduu galatoomaa hojamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Oromoo 360 sagantaan keenya guyyaa har'aa qabanne kanumaan goolamna. Dhugaa dubbachuuf waan hedduullee kaasuu dandeenya. Haala qabsoon sabaa keessa jirtu walumaa galatti kaasuu dandeenya. Sagantaa keenya guyyaa har'aa kanumaan goolamna. Haga sagantaa biraatiin walitti deebinutti kanumaan nagaa isinitti dhaamachaa ustaaza keenya ustaaz Guutamaallee sagantaa kanarratti na hirmaachuu keessaniif galatoomaa isaanii jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.